Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan. Dhiifama. Xiqqoo niin ture. Nutti warraati. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فخير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيها الشباب وأيها الشابات، jara dargaggoota, qeyrota xixiqqaa haganaa nuuf guddachuuf jiru, yoo Rabbiin taate, inshaa Allah, ambatakumullah nabaatan hasana, Rabbiin mayra bareedaa isin haa magarsu. Mayra bareedaa Rabbi isin haa magarsu. Rabbiin ol aanaa tahe mayri bareedaa, wanni namni mayruun maal yoo jette hoo, wanti namni mayri bareedaa, wanti mayruun nama xiqqeenyaan hoggaa lafaa ka'u dura Qur'aana Rabbii as fudhatee, kitaaba Rabbii laallachaa guddateetu mayra bareedaa mayraa jedhan. الذي أنبته الله نباتا حسنا هو الذي يأخذ كتاب الله في يديه. إذا كتاب ربي حركتك أبته قدتوتو خمير بريدا ربين الآناته isa magarsuu jechuudha. Mayri bareedaan gizee dura mayru xiqqeenyumarraa kaasee, fakkeenyaaf Nabi Yahyaa alayhi salaatu wassalaami yoo haatee halaaltu taate, warra xixiqqaa hoggaa dura inni dhalateerraa hoggaa ijoollee wajjin ka'aa taphadhaa, kottaanii taphannaa jettee, ijoolleen kaatee yaamtee karaadhaan qajeelte, maalii walin la'abi, anaa fi taphni maal wali qabnaa, awwaan na afataa jiraa, ani Rabbii kiyyaan na afataa, dalagaa gaggaariin na afataa, taphni nan afatuu hajee jee. Yahyaan akkam jeen Rabbii Yahyaadhaan: "Yaa Yahyaa, khuzil kitaaba biquwwatin wa aataynaahu alhukma sabiyyaa" jee. Kitaaba humnaan qabadhu jeen. Humnaan qabachuu ni beektaa? Akkatti kitaaba humnaan qabatan, ganama subii oggo lafaa kaates, subii tee salaatiif Qur'aana lafaa fuudhii jechuudha. Obboleettiinis obboleessiniis, xiqqaanis guddaanis, namni akkanatti waan kanaan guddate yogguu kanarratti dardarte, man shabba alaa shee'in shaaba alay, namni waa takka irratti dardare waan san irratti arriin itti baati dhageessee, waman shaaba alaa shee'in, namni waan san irratti arriin itti baate, maata alee, wama san irratti du'e jechuudha. Tanaafuu wanti irra guddachuu qabnu maal ta'a? Kitaaba lafaa fuunee masgiidaa salaata dhayne, akkana yoo if guddifne, xiqqeenya irraa lafaa kaanee yoo guddachaadhaa deemne, waan san irratti areeda baafne, waan san irratti arrii baafne, waan san irra duunaa boodarra jechuudha. San irra boodarra duunaa jechuudha. Haaya, yoo ganama hogguu xiqqeenyaan dura lafaa kaan, hoggaa dura lafaa kaan, maastish irraa hundee funyaan jalatti ulachaa karaa gabbaanee, maal jettaniin, karaarra dhadhaabbannee achirra taa'aadhaa oolle, achirra yaa'ii godhaadhaa oolle, kaaniiwwan namaa waltumaadhaa akkanuma guddanne, booda hoggaa achi garagalte, maanguddoo takka hoggaa taatellee, waan san irratti immaa wanti ati arrii irra baasuu deemtu maal ta'e? Maasii ishiin guddattee miti, waan adda addaa kana nyaattaa miti, karaarra jimaa nyaattaa miti, karaarra tamboo afuufaa guddattaa miti. Hogguu kanarra guddatte, hoggaa asirraa achi garagalte, amma gaa kanumarra oda teessuutu arri itti baafte. Hagandii masgiidaa azaanu jiru, ati karaarra teessee tamboo afuufta, karaarra teessee ustee kunoo waan biroo dalayte jechuu. Akka karaarra guddatan kanaatu barbaachisaadha jechuu. Dhageessanii obboleeyyan kiyya, Rabbi nuu haa laaffisu, Rabbi nuu haa laaffisu, nurratti Rabbi haa laaffisu. Mee isin kana keessaa Nabi Ibraahim hin dhalatu. Isin keessa jiraachuun hin malu. Akka Nabi Ibraahimitti too'iidhaan guddatu hin jiru. Hin dhabamu haa. Rabbiin isin keessa haa mul'isu haa boo. Akka Nabi Yahyaa maalii walin laabinaa fi taphni maal walin qabna boo. Ani barnoota irraa waan Rabbiitiin baradhaa jee gizee takka ka baratu, ka gizee takka salaatu, ka gizee takka Quraana qara'u. Ka akkanaa jiraachuu dhaqaba haa. Kanaafuu akka Nabi Ibraahim saniis jiraachuu dhaqaba haa. Akkana ta'uu qabdan, akka Yahyaa kana ta'uu qabdan, akka Nabi Ibraahim kana ta'uu qabdan. Nabi Ibraahim ilma gaarii dhaqaba. Ifiifis ilma gaarii ta'ee guddateeti, ifiifis ilma gaarii. Isin amma yoo ilma gaarii taatanii guddattan, ilma gaariidha harkattan teessinumaafuu jechuudha. Nabi Ibraahim gaafa guddate gaafa duraa xiqqaa. Laal isin kana keessa nama rijaala diinii bu'aa qabu, ka if fayyadu, ka nama fayyadu, kan akkanaa kana isin kana keessa arkachuu mallaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala garaa dhalaadhaatiinis takka saarraa warra Ibraahim jechuu alayhi salaatu wassalaam ka akkanaa arkachuu mallaa jechuu. Wanni diin kanatti rarra'uun gaariidhaatii fi ka akkanaati arkachuu mallaa jechuu. Nabi Ibraahimiin alayhi salaatu wassalaam ifii gaafa xiqqaadhaa kama taqulu qissat ba'du kutubi tafsiir. Isaan garii warra kitaaba tafsiiraa akka jettutti Nabi Ibraahimiin gaafa duraa wanni inni ture gaafa duraa gaafa xiqqaadhaa jechuun Nabi Ibraahimiin alayhi salaatu wassalaam haala xiqqeenya isaa san keessatti haadha isaatu waa gaafatee jira. Maal gaafatee haadha isaa waa gaafatee jira inni. Maal gaafate jennaan sa'aayyooti jejeen gaafa san ganti guutuun akka jirutti mootuma biyyaatii fi waanuma adda addaa gabbaran jechuudha. Namuma aangoo gurguddoo qabu irratti ol ta'ee anumaa rabbii jawaabee namaadhaanii miti gaafa sanii. Arrabbii hojjeetuuf gabbarsiisa malee wanni biroo takka hin jirtu. Arrabbii naa salaataa naa sagadaa naa soomanaa je'eef gabbarsiisa gaafa san. Ayyi kiyya rabbiin kiyya eenyu jeeni jeen gaafa dura. Ana haayetteeni jee. Rabbiin kee hooyii ayyo jeeni jee. Abbeetii jetteeni jee. Rabbiin abbeetii hoo eenyu abbaa hoo eenyu jennaan mootii biyyaatii jetteeni jee. Haa rabbiin mootii biyyaa sanoo eenyu jennaan hin beeku gaantanaan irraa us jetteeni jee. Mucaan achumarraatti qabate jala deemee laan namni waa haqa basaasu, namni haqa tiifatu, namni haqa jala deemu ittuma gahe jechuu jajjabaachaa deemuudhaaf barbaachisa waan itti gahan keessatti. Ol baheeti maal godheeree guyyaa kaani boofirraa nuugaa mootii biyyaatis waa dila kana uumee lafa tanarra oofee jiraachisuu hin danda'u. Olii tanaa dhiiroo yoo taates firraa mee aduu fi ji'a kanaatu rabbii kiyyaa jee bar. فلما رأى الشمس فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. جها غران أبوها نجير ربي كي. أما فلما أفل ونس خير كتي أسمان قلت أبو تونس نديم تيوني وربنا ما تاتيري فرات إيسو أدوم فتك. فلما رأى الشمس بازغا قال هذا ربي هذا أكبر. أبوها نار ربي غيا خن إنما قد خنا جيجي. فلما أفلت تونس كارته أمار كما ترى لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. يا ربي إنك ينك جيل جوبات أنور مجلة الرأينتا ولا لا الرأينتا. أما تنك إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. أنك آما في قلبي دياس قال ربي غيادي فد حنيفا دين درا خردين توحيد أمك مسلما هرك ربي غيادي فكنه وما أنا من المشركين. أول شركي دلقوا يا ربي غينا تازين تنين أدولاس ربي جين تنين جيانيس ربي جي سننداو أن إراتوبد جئت أكسد أسجير قاله خرا توحيدا خنا قبيچو ربين توحيد أفانسا كاي أنبياء إسا خيسا هورسيس نمني توحيدا خنا قبته قجيلو توكيچما ربي خنا چيچه توكيچما ربي خنا رت نجا غدا بريدا توحيدني قبو خنا رت لالبو اف قبته. Tokkichummaa kanarra Rabbiin isa guddiseeti ilmaanis gaggaarii akka Nabi Ibraahim keessaa nama gaggaarii baase sanitti Rabbiin ilmaan gaariillee booda sii baasaa jechuudha. Nama toohida kana qaceellotti akka Ibraahim sanitti haqqaqee harkaa qabu Rabbiin olaanaa ta'es ilmaan isaa sheekolee godheeti, nama gaggaarii godheeti, doktora godhee ifiifillee akka isa guddise kana si guddisee si baasaa jechuudha. Akkasi qabate jechuudha Nabi Ibraahimiin alayhi salaatu wassalaamu. Gaafa kaanii bar wahaajjahu qawmuhu, ormi isaa dhufanii itti falaman jee. Maal jedhaniin? Yaa Ibraahim, lakkii si wayya, lakkii si wayya, aawii teenya tana nurraa harkaan hin tuqutin, aw nugus hin tuqin, aw quxub hin tuqin, aw aawii dila tana kunoo ganda kana keessaa qabna, yoo waan kana nurraa tuyxe tu'ukazu annaka tumassu bikhablin, shawshawiidhaan tuqamuu teessa, oo bijunuunin tana diddummaa maraatuu si dhufachii booda akh qalbiin si taati taa'ii hin jenneeniire. Hoggaa tana jaaniin akkam jedhanii wahaajjahu qawmuun tan itti falamanii je. Qaala atuhaajjuuni fillaahi, sayyarana isin Rabbin arrana falamtanii jeen Rabbii jecha. Waqad hadaani, anna qaceelchee toohidaas arkee ija Rabbi naa kanne, akkatti namni qaceelus bare, karaa Rabbiin nama geessu niin beeka, na falamtanii jeen. Atuhaajjuuni fillah waqad amma qaaluu kaafuu lakkisii sodaadhuu jedhaniin. Amma fakayfa akhaafu maa tushrikuuna bihi, sawaan isin Rabbi sharraksiiftan tanaan akkamittiin sodaadhaa? Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi, isin kalkanii guyyaa shirkiidhaan dhaabbatu kunuu sodaachuu diddaniitiin an sodaadhaa jeeni jee. Achi deemee gaafa ani caccabsee deema dullaan tumee diboota jee, wanta gayyaasee bishaan dhugaa jeen. Amma dhuguu didan sabaa sanarratti akkas jedhaniin jechuudha. Akkana Rabbiin nama toohida kana likki qabate isa milkeessa. Rabbiin akka jeen Ibraahimiin, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، Rabbiin mokkoree laaleeti fatanaa bahee قال إني جاعلك للناس إماما، nama duraan si buusaa namaan deemtaa jeen. Odoo mokkoromtee laalin, odoo fatanamtee laalin, doktorummaadhaa si qaxaranii hin qaxaran jechuun, barsiisaadhaa si qaxaranii si qaxaran jechuun. Rabbiinis waan isaa tanarratti tara takka si mokkoree si laalee achi booda gaati fatanaa tana baate. Fatanaan guddoo mee salaatuma subii kunuu fatanaa guddoodha. Yaa akhi, yoo bahuu dandeesse umrii teetirra guyyaa tokko namni salaanni ittiin qadaawinuu yoo ka jiraatu ta'e, fatanaa bahee namnummaan sunuu nafne jechuudha. Fatanaan guddoon tan Rabbiin jabeessee lafa kaa'es dura salaatuma subii kanaawu. Salaata subii kanaawu yoo gartee toohidummaadhaan gad dhaabde, namni toohidummaan keessatti haqa qabde, salaannummaan subii kunuu Rabbiin irra laaffisaa fatanaa guddoo ni baate jechuudha. Nabi Ibraahim fatanaa hunda ni behe. Akkitti behe kalimaatiin jennaan kalimaa hedduudhaan Rabbiin isa makoree jee. Kalimaan sun waa hedduudha, warri tafsiiraa ni lakkaawanii waa hedduu sanirraa gariin isiidhaa jechuudha. Hiigaaboo gariin qeensa cirachuudhaan qeensaas firraa kuti je'eenii jaan, gartee anfarroodhaas firraa murii je'eenii jaan, areedaas magarsii je'eenii jaan, waa hedduudha. Ammoo tanarra tajabduudha wanni Rabbiin isaan mokkore bikalimaatiniin ilma qaliifaa jechuudhaan, ilmaas qalii je'een, waa hedduudhaan akkasii mokkore, ilmaas qalii je'eetiin ilmaas qalee Rabbii jecha raachi hiiqee fa'atammahunna guutee إني جاعلك للناس إماما، kootu namaan deematu ilii biyya bulchuu ni taataahii jeen. Namni Rabbiin ol aanaa ta'e kootu biyya bulchi ju'uun nama mokkortii adda addaa keessa seenee, mokkoramtaa adda addaa keessaa bahee, imaama namaan taatee, ganda gorsitee, salaachiftee akkasii jiraachisuu dandeessaa jechuudha. Nama ifiifis if qabu taatee, hagandaas harkaa qabu taatee, haganda qajeelchuu danda'e taatee jiraachuun dura ifii sirri guddachuudha. Waan Rabbii keessa guddachuudha. وهذا موضوع كلامي فأنبته الله نباتا حسنا، ما بريدا ربي مغرسسن تهون تأكناتي هيا. Namni mayra bareedaa fi mayre laalamma garbuu facaase, boqqolloo facaase, haya ani bishingaan facaafadhe. Aboo ani bakka bihingaa facaasaadhaa boqqolloo murachuun qabaa yoon jeeni taati. Haya hurumbaadhaan facaasa. Hurumbaa facaasaa baranaa ani har'a bishingaadhaan afadhaa raaree tiyyatanaa jechuun ni taati. Hin taatu haa waan facaaftee murattaa mire yoo ifii mayra bareedaa sirri magartee mayra bareedaa san magarsuu dandeessaa. Haadha ifii sirrooyteetu intala sirrooyte gabbaasuu dandayaa. Abbaa ifii sirraawee guddateetu ilma sirraawee gabbaasuu dandayaa jechuudha qabo. Haya ganaa kiraaba ni taana. Hin taanu jiha. Ganaa kiraaba ni taana. Caccabaa ni taana. Gallii ni taana. Galliin ta duraaniitu nuuf geessimi. Amma nuti gala mayra bareedaa san rabbi nu haa magarsu. Mayra bareedaa san magaruu dhaqabnaa. Kan rabbiin ol aanaa ta'e akkam je'een Nabi Ibraahimiin eegi laal mayra inni magarsu. Ilma inni magarsu. Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaami. Hiigaaboo. نبي إبراهيم وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات سببان اتجاء مكة تقلجي نبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام إسماعيل بيشام الرا هاجر وجد فيه مكة خيستي أتشي خايب راغوت مكة خيستي بكتو سنس بك زمزم سن ربي بينجستان ديرتو دا بشان أتشي باسي بشان زمزم حسن بكتو سن را ربي سن الله سناغيسو bishaan zamzamaa sanillee rabbi sinaa obaasu bakka sanii bishaan zamzamaadhaa san dhugaatii achi guddate. Nabi Ibraahim biyya Shaamii ka'ee dhufee ziyaaroo dhufe jechuudha. Yoggaa dhufe gaafa kaanii laal mana dhufeeti duruu mucaan fuudhee jira Nabi Ibraahim Ismaa'iliin kun fuudhee jira. Yoggaa mana isaa kana dhufe jaartii isaa bira gori. Assalaamu alaikum wa alaikum salaam. Haaya dhufanii tatta'an. Ol seene gaamman tana assalaamu alaikum wa alaikum salaam. Akhi Ismaa'il mana jiraa jeen waan jiru ol seenee gattaa'e. Waa gadillee taa'e hin jenneen qaallittiini ol seenee gattaa'e. Akkami duuba jiruun teessan dhiiroo akkam jeen gaa abbaan namaaf rifataa gaa haala siitiin akkasi bara jeeti akkami jiruun teessan tuni fi akkamuma jirtan jennaan yaa jeen akkasitti jaarsa tokko bara jaarsa gaarii tokko dhufee as nu wajji taa'ee nyaatallee kanninee fi nu wajji haasawee du'aa'is nu godhee salaamtaas dhaamee dhaamsa biroo immoo warri ulaa teetii jabeessi je'ee kutee jeenin gaa. Akkasitti barsun abbaa kiyyaa jeen warri hin baanuu sihi si jabeeffatu na ajajee jeetiin sababaa sanirraahi warri makkaa kun amma rizqii bareedduu kanatti harkatee nyaatee irraa dhugee maallaqaan isin asii kanatti maallaqa funaanna jettanii warri biyya tanaa sun hundi asiin achi yaa'a jechuudha. Du'aa'ii gaarii yoo isin asuma keessaa walii goonee wal guddifnee du'aa'ii gaarii fudhan intala kana du'aa'ii namaa fuutus rabbiin asuma keessaa nuu baase wanni yaaduuf ni jirtiire hin jirtu jechuudha. Akkasitti du'aa'iin gaafa san qaallittiin sun biyya guutuudhaa fuute ilaa ammaan tanaa itti nyaachuu jiranii jechuudha. Wanni gaafa san isin gandaa fuute tuun amma silaa beeke biyya san karaaba godhuu haati. Ta boodarra fuudhe tun akkasit du'aa'ii gaarii san fuutee fiite ormaa. Nayixee fi arrallee du'aa'ii san nyaachuu jiran jechuudha. Tanuma gaafa san akkasitti Ibraahim kadhate sanii nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami ibna Ibraahima da'aa bi makkata Ibraahim makkaaf kadhate wa ana ad'uu lilmadiinati ani madiinaadhaaf hin kadhadhaa jeeti. Akkasitti اللهم بارك في مدي وسائها يا ربي غير مدينة غنا مدي ثاني بركة سكوت ثاني أكا إبراهيم بركة قرتي مكة هيسا قودي في أنيس بيا مدينة ثنا ناقودي جي النبي محمد خلته يجو دعائي صلى دعائي سن أيجو نمافو دلا يوني في قرتي انتلتي غاري منا خيسا سرتي على أبان قدسن جراتي ilmi gaariin mana keessaa namni sirri guddisee jiraate hagartee waan rabbiitiin guddatee jiraate keessummaa karaa yaaturraa illee eebba namaa fuudhanii mana namaa galchanii akkasitti du'aa irraa namaa fuudhanii. Ilma lubbuu qabu dhalanii, intala lubbuu qabu dhalanii, intalti lubbuu qabdu ilma lubbuu qabu hortee, hormaanni namaa tolee, warra gaarii tokko ta'anii addunyaarra badhaadhinaan jiraatanii. Akhiraa hoo Rabbiin laal, waman yarghabu an millati Ibraahiim illaa man safiha nafsa. Eenyu karaa Ibraahim irraa jibba? Gowwaa lubbuu isaa wallaale malee. Walaqad istafaynaahu fi dunyaa, addunyatti isa marannee jirra. Wa innahu fil aakhirati lamina saalihiin, akhiratti inni warra darajaan isaa dheertuu irraa jechuudha. Boo Nabi Ibraahimiin warra akkanaadhaa Rabbi isin haa taasisu. Jeyna uumaadhaan Rabbiin godhe san Rabbi isin haa taasisu. Nama akkanaa taataa yooniifi idaa kaana nabaatuka nabaatan hasanan, mayri kee mayra gaarii hoggaa ta'e akka kana si arkamaa jechuudha. Warra mayra gaarii mayre kana Rabbi isin haa taasisu. Warra mayra gaarii Rabbi isin haa taasisu. Nabaatan hasan Rabbi isin haa magarsu. Nabaatan hasan Rabbi isin haa magarsu. Garee faayidaa qabdu Rabbi isin haa godhu. Ilmaan biyya fayyadu Rabbi isin haa godhu. Ilmaan kheyriidhaa Rabbi isin haa godhu. Warra sharriin irraa dhabamte Rabbi isin haa godhu. Warra kheyrii wali qabamteef isin haa godhu. Warra gizee hundaa akkanatti fayyadamee gurri isaanii ka qalbi qaa'u, ka cuma qaa'uu miti, ka gurraan qaqqaa'u, ka faayidaa argamsiisee nama fayyadu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wasalaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Hanga sagantaa birootiin walitti deebinutti asumatti isinii dhaabna.